BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa ammallee yooyyaa dhaggeeffattoota BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya kan Naayiroobii keenya irra dhufu am jalqaba. Oduu galgal kan harka isanii qabnu keessa qaamii abbaa Oshanee jedhamu nyaap Booranaatii jedha abbaan gadaa. Amma isaan gargalanii namni warri aduu uummatum ta'ee booranum ta'ee uummata irraatti diinni taate fonni labsi dabarsineef illeen kana. Barsiisa Yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Hussein Kaadir eessa jira? Yeroo takka lama sadii miti yeroo baay'eedhaaf deemnee argachuu hin dandeenye bakka inni itti hidhame mana hidhaatii miti bakka inni jiru hin beeknudha deebiin ijoollee balbalarra eegani. Baqattoota Eertiraa kan Itoophiyaa keessa jiran nyaata hin qabanii jedhan. Abbaan Boorcaalii Shonoo eenyu sagantaa keessatti isan beeksifna. Oduu biraalee qabadhee jira an asli galgalooti nu waliin tura. Abbaan gada Booranaa Kura Jaarsoo qaamii abbaa Oshanee jedhamu nyaap Booranaatii jedhe labse. Abbaa'oon ka waggaa dheeraa naannoo Booranaa kee turtee am jijjiiramtee hammaachaa dhuftee jedhan. Torbaan dabree jaaroleen gabra Booranaa miidha isaan uummata irratti hojjetan ibsanii kaayoon isaan bosona kee jiraataniif hin jirtu jedhanii akka of keessa haasan murteessan. Labsiin kun maanii jedhee abbaa gadaa Kura Jaarsoo gaafadhe. Akkasuma ijoolleen tuni Booran ijjeesuu jirti. Namni sila qabsoo uummataatiif baay'ee deebi'ee uummata irraa qabsaa'ee uummata ijjeesuu hin qabu. Warri Booran nama jaba Booranni qabu qaroo Booranni qabu jaarsa jaartii nama lakkisti hin qabdu. Eegee amma dhiyoo daa'ima ijoollee horiitis daa'ima nama ganna 12 aanaa Hareeroo Gamdareejjiin keessatti ijjeeftee fanniftee mukaatti. Eegi isii namni sadarkaa kan dhaqqabdeetti hin jette nyaata keessanii diina keessanii ofirra dhowwaanu jedhu. Namni hedduun maqaa shanee kan hin beekaa ammoo shaneen faatii eenyu hin beekani yoo nu beeksifteet shaneen eenyu qaama akkamii? Shaneen tunin isiin abaa'oo yookaan OLF warri jedhan suni qaamni amma gurmaa'eetti hin jiru kun bifa abaa'oo duraanillee hin qabu. Abaa'oon dura suni warra gaafa wayyaaneen barcuma qabatte uummata Oromootiif falmuuf mirga uummata Oromoo falmuuf alaa ba'e. Eegi sun immoo eegi Dooktor Abiyyi dhufeetti hin jedhe gala jedhanii simatamanii warri Eertira jirulleen hin gale. Abaa'oon as fidde Oromiyaa as golboo jirtulleen gala jedhanii simatamanii turani. Duub galtaan hin taane karaa golboo tun galichi hin taane ammallee danqarumaa deebise. Isiin duuba qabsoo kalee baatee fi lakkiftee uummata kalee alaa baatee fi lakkiftee namni isiin haatu uummata ta'e. Oromoon amma yoo bilisummaa Oromoo barbaadan Oromoon amma namni Itoophiyaa harka qabu haa biyyi Itoophiyaa jedhan tan bulchuu jiru ilma Oromooti. Tigiree mana TPLF tamadhuu jiran tana. Waan namni amma jiruuf hin beeknu duuba qabsoo warraatu warri amma warra TPLF jedhan kana walitti waliin hariiroo qabanii walitti hidhata qabanii. Tigireen achi keessatti siyaasa keessatti hojjettee warra mata jijjiirtee Oromoo gargalchitee akka Oromoon tuni tokko hin taane Oromoon diigamtu waan kana siyaasa irratti hojjetanii turan. Siyaasi warraalleen ka duriitiin akkasi duub galaa jechaa dandee dadhabnee nuun abbootii gadaa jaarroleen Booranaa golboo sullee cufitti dhaqanii galaa jechaa dhaqanii dadhabanii waan warri al jiruuf hin beeknu haayoo warri amma jiruuf hin beeknu. Miidhaa akkamii Booran irraan geette? Booran keessa yoo yaatu horii ufumaan horii Booranaa ufumaan qalattee nyaatti. Niitii Booranaa dhiirsi bira baaftee birrabti. Dubri Booranaa dubri gammee ta aadaan Booranaa ittiin dhiyaanne hin gudeeddi. Deebite isiinuu amma agwa uummata haatuutti agnan baateen ijjeeftu. Nama alaatti agartu. Cuuf lubbuun maartu waan qawwee irra fudhattee ijjeeftu. Badii akkana kan cufaa hojjata turte duuba waan akkana kana uummata irraan geetta nam jibbisiisa. Dhaamsi kunin yoo abbaa gadaa irra dhufe dhaamsi akka malee ulfaata dhaamsi guddoo ulfin qabu. Labsi kunin miidhaa isaan uummata irraan ga'an moo dhiibba mootummaa? Miidhaa isaan uummata irraan ga'an duri akkasuma qaamni warri barbaadu ka warri ijjeessu qaama mootummaa kacaasa mootummaa yookaan poolisii mootummaa raayyaa ittisa biyyaa warra kan waraanani. Amma isaan gargalanii namni warri aduu uummatum ta'ee booranum ta'ee uummata irraatti diinni taate fonni labsi dabarsineef illeen kana. Ammaan tana dubbii tanirraa labsii kanirraa in waraanan moo maantu godhama? Waraananii ofirraa dhowwuu jiran. ardaa cuuf keessaa maddi cuuf keessaatti fedha dhowwuu jira. Galatoom. Jennis horiiwwan. Afyaa'ii man maree federeeshinii ka turte hooggantuun olaantuun TPLF Keeriyaa Ibraahim harka kennachuu mootummaa federaalaa hime. Keeriyaan asiin dura hojii dhiiftee Tigraay galte. Bulchaa naannoo Tigraay taa'uun ministeerri muummee Abiy Ahmed kan muudame Dr. Muluu Nagaa har Tigraay deemee jettee tajaajilii oduu Itoophiyaa magaala Shireef kantiibaa haaraa akka muudellee hime. Waraanni TPLF deebi'ee loluuf magaala Maqalee alaatti walii qabamuu jira jedhee hoogganaan TPLF Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el Rooyitaasiitti hime. Guyyaa 2 dabre ministeerri muummee Abiy Ahmed waraanni Tigraay keessa deemuu jirdhumee jedhee labse. Garuu hoogganooti TPLF waraanni kun dhumuuf fagoo jira jedhee akka waraanaan itti fuuf kakate. Gaazexeessaa Uudin Muusaa ka OMN damee dirree dhaawaa hojjechaa ture eegii qabamee guyyoota 27 booda mana murtii dhiyaate. Dhaddacha irratti abbaan alangaa gaazexeessaan kun jeequmsa keessatti hirmaana qabaa jedhee himachuun qorannoo isaa abbaan alangaa waliigala federaalaa harka qabaa jedhe. Abukaatoon isaa obbo Toofiq Nadil mirga waabii gaafatanillee manni murtii abbaa alangaa federaalaa yaada akka irraa kennu 3/24 beellame. Baqattoonni Eertiraa kan Itoophiyaa keessa jiraatan nyaata hin qabanii jedhe dhaabbati gargaarsa baqattoota UNHCR. Dhaabbati kun ariitiin akka naannoo Tigraay dhaabbatanii baqattoota kan gargaarsa kennaniif mootummaa gaafatan. Eegee waraanni jalqabee gargaarsa tokkollee hin arganne jedhan. Roobi dabree manni murtii aan magaala Lagaxaafoo Lagdaadhii mirga waabiin akka gadhiifaman kan murteessee barsiisaa yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Hussein Kaadir gadi hin dhiifamne. Eessa akka jiranillee hin beeknu jedhu maatiin. Dr. Hussein Kaadir miseensa Koongireesii Federaalaa Oromoo yoo ta'an paartichi waa'ee isaanii boodii filannoo biyyaalessaa iyyachuu himan. Baqalaa Toomat dabalataan isaniitti hima. Walumaa galatti erga baalirraa ol dhufe bultii 26 gahee jira har'a. Qaamaan hin arganneeni yeroo 2 mana murtiititti arganneeni san booda bakka inni jiru hin beeknu arginee nyaata finnee fi uffata finnee fi hin beeknu. Yeroo takka 2 3 miti yeroo baay'eedhaaf deemnee argachuu hin dandeenye. Bakka inni itti hidhame naannoo 6 kiiloo sanii naannoon sun ammoo mana hidhaatii miti. Onnama hin seensanii nama balbalarratti iyyuu nama hin dhiisan deemaas mana hidhaatii miti bakka inni jiru hin beeknudha deebiin ijoollee balbalarra eeganii. Kadhageessan haadha warraa Dr. Hussein Kadir aaddee Hindiyaa Saidi. Dr. Hussein erga hidhamanii baatii 5 ol ta'eera. Jalqaba Finfinnee kan qabaman yoo ta'u Baalee geeffamuun Agaarfaatti hidhaa turan. Mana murtii aanaa Agaarfaatti dhiyaatanii poolisiin beellama yeroo qorannoo irratti gaafatullee abbaan alangaa federaalaa ragaan mana murtiitti isaan himachiisu hin jiru jechuun galmee cufsiise. Haa ta'u malee poolisiin Oromiyaa gara Finfinneetti fiduun roobii darbe yeroo lammataaf mana murtii magaalaa Lagaxaafoo Lagadaadhiitti dhiyeesse guyyoota qorannoo dabalataa 14 irratti gaafate. Manni murtii garuu mirga wabii eegee fi wabii qarshii 10,000 akka gadi dhiifaman ajaje. Ajaja mana murtii qabatanii gara Komishinii Poolisii Oromiyaa deemanis nama isaan keessummeessu dhabuu himu. Haati warraa isaanii aaddee Hindiyaan. Komishinii Oromiyaa Poolisii deemneeti achiin yeroo itti finnee waraqa laalanii isaan nutti taphataa jiran achi deemaa as deemaa achi deemaa as deemaa nuun jedhaa turaniiti boodarra Komishin Girmaa jedhama isa bira jiraa galmee isaa isatu laalee isa bira jiraa jedhee booda isa bira seennee dubbisuu hin dandeenye nu seensisuu hin barbaanne jarri dhimma hidhamtootaatii miti kan ilaaluu deemaa jedhaniidhaaf nuun jedha guyyaa 2 achi deddeebi'aa turre. Ajaja mana murtii garuu nurkaa fuudhaniiru jedhu. Dr. Hussein poolisii Oromiyaa kan 6 kiiloo jiru akka jiranii fi maatiif abokaatoon dubbisuu akka danda'an poolisiin dhaddacha irratti himullee bakka jedhamu qaamaan gaafa dhaqan akka ari'aman abokaatoon isaanii obbo Kadir Bulloo BBCtti himaniiru. Bakki amma hidhame jedhamee nutti himan yoo dadhu eenyu isinitti hime namni asii hidhamu hin jiru jedhee kan poolisii dhaddacha irratti amanan jedhee anas taaree jechaadha kana hagammaa akka gadi dhiifamneedha amma hagammaa qabeenyu kana kan jiru. Afaan seeraatiin guyyaa manni murtii ajajame kaate daqiiqaa san ajajni isaan ga'e kaaseeti nama kana hidhanii kaa'uun seeraan ala jechaan kana maal mul'isaa qaamni seera kabajaan jiru jechuudha. Kun ammoo kaayyoo mootummaan natti fakkaatu mana murtiitti deebi'ee jechuu qofa amma carraan qabu kana. Dr. Hussein Kadir miseensa Koongireesii Federaalawaa Oromooti. Hoogganaa waajjira paartichaa akka ta'an obbo Xiruuna Gamtaa dhimma Dr. Hussein hordofaa jiraachuu fi boordii filannoo biyyaalessaatti illee iyyachuu dubbatu. Wanti kun waanuma akkuma barsiifataatti waanuma jirudha. Akka obbo Anwaar Faanii qindeessaa koree KFO godina Harargee Bahaa hidhanii manni murtii gad lakkisee jarri poolisoonni immoo gad lakkisuu didan haaluma barsiifataatiin kan Dr. Hussein akkuma kanaan itti fufaniiru jechuu barbaadeedha. Boordii filannoo biyyaalessaatii fi iyyatallee barreessinee. Barreessineerra. Egaa amma gara torban 3 ta'eera xalayaan erga barreessinee waa tokko deebii hin arganne, waa tokko nutti hin himne. Amma dura Komishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa dhimma namoota naannoo Oromiyaatti mirgi wabii eegamee fi gadi hin dhiifamne irratti yaaddoo akka qabu himee ture. Dr. Huseen Kadiree fi obbo Lidatuu Ayyaaleew namoota komishinichi maqaa dhahe keessa jiru. Dhimma kanarratti Komishinara Itti Aanaa Poolisii Oromiyaa Komishinar Girmaa Galaan akkasumas hoogganaa itti aanaa mana hojii abbaa alangaa Oromiyaa obbo Taaddasa Nuguseef irra deddeebiin bilbillus deebii argachuu hin dandeenye. Moggaasii maqaa godin Iluu Abbaaboor nam gadaa afuriif abbaa gadaa ta'uun saglan Iluu bulchan Abbaaboor yookiin Caalii Shonoo irraa moggaasa argatan. Sanbata dabree nam kanaaf siidan birrii 3,200,000 wiirtuu bulchiinsa isaanii ka turte magaalaa Yaayootti ijaaramee eebbifama. Ofii namni kun eenyu? Seenaa Abbaaboor Caalii Shonoo qorachuu kan himan ogeessi kominikeeshinii obbo Lallisa Bafiqaa dura dhageen. Iluu Abbaaboor. Abbaan Boor Caalii Shoonoo bara 1796 kan isaan dhalatanii aanaa Yaayyoo ganda Jami Shoonoo jedhamtu kana keessatti kan isaan dhalatanii maqaan ijoollummaa isaanii immoo Ginnoo jedhama ture. Ginnoon ijoollummaa isaatti kaasee collee waan tureef guluffii fardaatiin nama beekamaa waan tureef bor guddatee nama naa ta'a jedhanii abbaan Caalii Qilxuun jechuudha ilma isaaniitiin Caalii jedhanii waamanii maqaan Caalii jedhu immoo Oromoota naannoo godina Iluu Abbaa Boor keessatti ammallee Abbaa Boor jedhameef kan inni waamamu maqaan osoo jechuudha. Kanaaf Abbaan Boor Caalii Shoonoo Oromoota Abbaa Boor qomoo warra salganiduu keessaa qomoo warra Kaaddeessooti. Abbaan Boor gootummaadhaan kan beekamanii fi siidaan isaanii keessumaayyuu godina Iluu Abbaa Boor aanaa Yaayyootti akka dhaabatu kan taasise inni guddaan sanyiiwwan Oromoo warra Iluu salgan godina kana keessatti jiran salgan Yaayyoo 8 Cooraa, 7 Buunnoo, 6 Noonnoo, 5 Hurrumuu, 4 Mattuu, 3 Doorannii, 2 Suphee fi 1 Buree kana walitti qabanii balbala keessumaayyuu caffee aanaa Yaayyoo dirree Abbaa Alangaa jedhamutti miseensota caffee 45 of keessaa qaban bakka dirree Abbaa Alangaa jedhamutti sirna gadaa bara 1842 hanga 1874 kan gaggeessaa turanidha. Gadaa kana yeroo 32 gaggeessanii akka jaraa akkuma beekamu egaa baalliin gadaa kan inni kennamu waggaa 8 ture kan isaanii marsaan 4 keessattuu waggaa 32 akka gaggeessan kan carraa godhee lolli naannoo daangaa isaaniitiin wal qabatee isaanitti dhufaa ture irraa ka'ee fi waraana irratti adda durummaadhaan nama hojii guddaa hojjetaa turan waan ta'eef hawaasa warra salgan Iluu kana bukkeetti fudhatamummaa guddaa waan qabaniif Caalii Shoonoo Qilxuu kana akka isaan deebi'anii isaan geggeessanuuf uummatumatu carraa kennee fi isaan daangaa isaan geggeessaa turan godina Iluu Abbaa Boor ammaa guutummaa guutuutti Boonoo Beddellee guutummaa guutuutti fi godina Jimmaa keessaa aanaa Gumay jalatti kan bulaa jirtu Yaaqiin dabalatee qubsuma bulchiinsaa Abbaa Boor ta'eef kan inni isaan bulchaa turanii daangaa isaanii sirnaan nama kabachiifataa turedha. Kan si ajaa'ibu kaabiin isaanii lafa isaanitti awwaalaman mataan isaa ganda Bachoo lafa jedhamudha kan inni jiru. Haa ta'u malee amma wanaa namni maqaan godina kanaa waamamu siidaan hin kaa'amneef kan jedhurraa ka'ee jiru hawaasni godina kanaa jaalala isaanirraa qaburraa ka'ee siidaan kun karaa miidhagaaf hawwataa ta'een handhuura magaalaa Yaayyoo keessatti akka dhaabbatu ta'ee jira jechuudha. Oduu gaggabaabduu tokko isaanii darree pireezidantiin Keenyaa Uhuru Kenyaataan ministeerri fayyaa Keenyaa akka tallaal COVID-19 Chaayinaa argatan ajaja. Akka jedhanitti biyyooti lixaa tallaal biyyoota dureessaaf duraatti gurgurtee biyyoota kaan alaattiiti. Ammaatti nam 80,000 COVID qab Keenyaa keessatti namni 1,400 garuu dhukkubichaan lubbuu dhabe. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya galgala kanaa aganumaa nu waliin turuu keessaniif hedduu galatooma. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisaa. Qopheessan sagantaa kanaa Baqalaa Toomaa ture. Keessaniif dhiyeessan Asli Galgaloo Agborii Saatti akkana nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaan dhan bulaa.